Ati maali? Ani harree. Nan laallatu. Seenaa daqiiqaa tokko turuyyuu hin qabdu ati. Hin qabu? Yagilli xiratii kootiin daqiiqaa tokko turse. Yagilli xiratii kootiin daqiiqaa tokko turse. Erga Seenaa seenaa daqiiqaa lama hin qabne. Raachuu koo. Raachuu koo. Wayi. Maaliifan si jaaladha? Maal godhama fiqiriin? Bafiit nabbar. Akkuma warra Ayi. intini silxaana jaallatta ante akkuma warra soddaa silxaana jaallatta bakka as faqqaduu jaallatta. Ati immoo si xaraxaraa jira kaleessas yeroo inni ajaji siin jedhu titititeetti Oromoon titititiin jedhu yeroo yeroo jedhu. Warra soddaati gaa. Si xaraxaraa jira. Mandaraa, Raachoo gaafa Masarati, Raachoo gaafa Adawaa, Raachoo gaafa Baadimmee, Raachoo gaafa Maqalee. Maali ani seenaan qabu seenaa mataa koo danda'e hin qaba baran. Maal inni seena ayiwaa Raachoo gaafa Dubaay. Gaafa rakkoo, mubee gaafa xiqqii, mubee gaafa Oromummaa, mubee gaafa soddummaa, mubee koo. Simmeeta keessan jiraam si. Maali? Mubee kanaa caala siifis waan siif liqamfamu sitti hin fakkaatu natti hin fakkaatu. Kana kana yoo caale siin iyyuu saaskii sitti fakkaata. Calluma jettee gangalattaa? Maal taatee gangalachaa jirta? Akka namaatti moo akka harreetti moo akka maaliittidha gangalachaa jirta? Adabbii dhagaa. Mubee koo. Mubee goota tiktookii. Mubee koo. Mubee goota waggaa digdamii meeqa saba isaaf jedhee re'ee tiksaa ba'e. Hin qasaassariin sumatti deemee adabame mataadhaan kan dhaabbate sun. Guys, speed challenge kana fayyadamaan tina dhufeera. Sumata adabameette. Ayi beekoo sodaadheera. Garmaamu tola. Kai. Gana. Sitti sitti Ani dabachiisu moo? si biraa adabbii tokko qaba. Adabbii kee. Raachuu. Raachuyyee. Raachuun Hin natti. fedhu. Hin fedhu Raachuu nan gaafa. jajin. Hin fedhu nan jajin. Maakii bira dawwal. Dabalee hoo. Dawwali ani Yaa. hin dudu. Hayyee. Nan jajjette sodaatte. Ay gaa yaa rabbii koo yaa rabbi achi jiru ammas dhokotanii. Rabbi nu haa eegu xumura. Guys gargaaraa gaa waan ta'e push push godhaa. Push push yeroo sadii naa Guys, lame. Nan mo'amuuf adaba jira anis. bar maaliif push naan gootanii? Guys Guys, double tap. push push godhaa. Hundumti keessan share Namni kuma dhibbi tokkoon kun Baachuu maaliif keessan waan hin jedhe dhaga'uu didanii Umariitti maal kanaan dabalamne dhibba jaakaltaniittu jiituu kuma dhibba sagal nama dhibba tokkitti naa dabalamaa mee deemaati. Umariif jidduutti namni dhibbi tokko seenaadha. Dhaqaatti naa dabalamaa. Warra deefoonaadha. Push naa godhaa. Iskooriin illee walaa qixxaatu. Bakka nama kuma tokko dhibba tokko tuqaati. Umariin Sabboonaa gidi. dhibba torba galchaa. Jiituu kuma lama naa galcheette kuma lama naa galchaa. Come on guys. Makii rafteetti raachiyee yookiin biiziidha. Kaasaan jirtu. Booddeetti si dawwala. Biiziidha. Walii gallee. Aqii gangaladhu. Ayyi. Gangaladhee illee kana si adaba malee adabbii adabbiin hin balleessitu harka. Guys, mee waan ta'e ta'e push push godhaa dhumeera kana taphni jabaadhaa. Ani qilleetaa Waan ta'e ta'e ani gadhiisaa. qilleetaa miidha jechaa gangaladhu. Guys, wal Lakkii gargaaraa, wal gargaaraa. gangaladhu jetteetta ati qilleetaa mi minaamin hin jedhu an. Guys, mee mee naa gargaaraa gaa. Umariin follow naa godhaa tokko jiituu follow naa godhaa lama jabaadhaa. Koko Moniko. Gangaladhutti malee baate. Akkas Guys, follow naa sirreessitti eegaa mee. gangaladhu. Gangaladhu. Ayyee. Follow naa godhaa nama kuma dhibba lama argaa. Gangaladhu. Beetii koo I know my dear. Omaan cinqamin giiftii koo. Omaan cinqamin. Gangaladhu haadhoo koo. Gangaladhu. Daqiiqaa meeqa? Keeti adabbii keeti akkanaan qabu malee silaa na ajjeesteetta silaa adabbii keeti. Yaa harreedhuma gangalataa hidheen kaan. Ayyee ati immoo an harreedha jedhaa gangalatta. Harreen finnoo kutti naa ofitti gabaabsite jedhan. Akkasuma jedhii gangaladhu kaatis. Hin jedhu wallaahi jedhi naan hin jedhu. Raachoo jedhi naan hin jedhu. Hin gadhiisu raachoo. Kai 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 raachoo. Kai. Guys, ishi. Ani harreedha jedhaa gangaladhu ati immoo. Guys, Ani banana. harreedha. Guys, Ani harreedha jedhaa lafa. Bombolinoo lama naa kennaa guys. Guys, bombolinoo lama. Bombolinoo lama guys. Bombolinoo lama naa kennaa yookaan koofiyyaa naa kennaa guys. Come on guys, maal taatanii har'a bombolinoo lama naa Guys, kennaa. bombolinoo lama. Bombolinoo lama naa kennaa. Guys, Dubbii rabbii namaan galu. bombolinoo guys. Tokkotu moo. Naani Eeyyee. Naanii koo welcome. Natti taphatan naanii koo natti taphatan. Roobeeraa koo speed challenge amma guys amma push godha. Amma push naa godha. Double guys, It's double, double waan ta'eef push godhaa. Wali taaptaafii silaa dibdaniittu. It's double. Iddan taaptaafii gochuu. Meelii. Thank you. Guys, double. Double, double waan qabdan qabdan darbadhaa. Waanuma qabdan darbadhaa. Guys, Double dha kun. Naanii koo. Naanii koo Double. galatoomi. Guys, nama kan biraa double double Guys, double. double. Naanii koo thank you my darling. Thank you naanii. Yasmiiniin na gargaaraa kaa. Thank you. Yasmiiniin na gargaaraanii. Guys, share na godhaa mee. Thank you naanii koo. Thank you. Share share na godhaa. Guys, naanii na Share gargaara. share na godhaa mee. Roobeeraa 1000 gashina guys. 200 qofa tafe. Nexus 1000 gashina guys. Dhibba dhibba bayyesuus kan Nexus dhufe 500 qofa tafe. Ani nan tan qabaallala rakkoon qabu. Mubee hin Baay'ee. duuta na harkatti duuta baay'isee. Tiriidantii Oromoon kabaallalta miti. Eh. Rakkoon qabu na harkatti duutaan sin jedhe sin galaafadha. Push push godhame. Wal bira jira taap taap godhaa. Taap taap godhaa wal bira jira. An harreedha jedhi. An harreedha jedhi yookiin nan jijjiira. Ani harreedha jedhi. Ani harree. Akkasi. Ani Sadii keessaan tokko si argadhe. Yeroo kudha illee hin gunne raachoo maal jechuudha? Maali ati moo maali? Ani akkasittan si qaxxaa nan dhiiseera jettu ishii nu beeku kottu kottu haadha kun siin jedhamiti akka obboleessa tokko. Nan dhiisa naan jedhi kaatis. Akkoo nan dhiisa siin jedhe bara. Inni kunis kan Oromoo miti. Walloodha bayi. Maa walloodha argine? Walloo kamisee Eegaa. Isaanis achumaa baran. Ati eessaa barteedha? Jarana walloodha bare walloo ture. Walloo Guys, ture. Atatatat. Babababa. Walloodhumaan bare. Kamiseen ture. Isaanis achumaa bare. Guys, push godhaa. Akka gudiin ta'e. Guys. Naanii koo my darling lubbuu koo qashtii koo guys sa'aatii dhumaa naa eegaa. Guys, tap tap na godhaa. Inji Neetworkii baasi. Ana dhaboos. Baay'ee qabi. Maal Adabbii godhu? kee Tapha dhumaa. Tapha dhumaadha ishii kun. Ati abbaa lafaa Maaf gurgurta qabiyyee siif maal taafa? Bachoo biilaan baala baasee agarradu. Abba beekoo bachoo biilaan baala baasee agarradu. Lakkii jennaan siita baasee antalatu. Abba beekoo lakkii jennaan siita baasee antalatu. Ani rafuu bakka inni sanaa nafini. Abba Adabbii beekoo egaa akka inni sanaa nafini. Maanjimentii keessatti. Tapha dhumaadha shaadhoo ko. Ayyee, tapha dhumaati, tole. Maal goota seete? Naa dannaqi, naa dannaqi. Anaarama anaarama boqqolloo jala. Abba beekiyya anaarama anaarama boqqolloo jala. Raafuu gaafa Adawaa. Raafuu gaafa Adawaan Maqalee. deemee sobaan miti, ani dhugaadhaan qofa naa dannaqi. Soban barbaadu. Ani Adawaa deemeera. Wallaahi ribuma nuuqqise jaafe. Ani Gidduu kana. Adawaa deemeera. Kunoo jaartii kooti jedha malee afaanii jechuudha. Inni diimate cululuqee nuun gurraachofne. Ani hin fedhu. Rafaan ture wallaahi. Hirriba malee Sobaan inni biraa tokko dannaqi. nagaa kooti arginu jaafe. Galatoon na hubachuu keeti. Raachoo! Raachoo koo! Raachuyyee! Raachoo gaafa shambuusaa! Raachoo gaafa! Raachoo gaafa sambuusaa! Raachoo gaafa boolee! Raachoo Ooyyee. gaafa. Hin ga'u? Si jalaa dhume. Maa seenaan danuu qabdu kaati. Raachoo gaafa Adawaa jedheera. Hin didde. Ani barbaadu itti. Seenaa mataa kooti qaba. Tapha xumuraa, guys. Tapha xumuraa. Mister. Mister, wareegama kafali. Speed challenge iyyuu 1000n banti. Leenca koo, wareegama kafali. Hoonaadha ko. Naani lubbuu. Raachuu gaafa makii. Raachuu gaafa Tiktookii. Raachuyyee gaafa makii. Gaafa makiin isa diddu. Of rarraasuun dirqama. Xuruudha, akkas xalaatummaa keessa sirriitti ibsachaa deemuun xuruudha. Waan yaadu Laa laa waan laa. barbaadu. Waan Raachuu yaadu gaafa makii. Gaafa inni makii. Gaafa inni kayroo dhufe. Anatu simataanii. Abaaboodhaan jilbeeffannee isa simannee fudhannee manatti gallaa. Naani koo maayii. Raachuyyee mootii. Guys, speed Mootii challenge. gaafa Tiktookii. Naani naa Mootii gargaara. gaafa sambuusaa. Mootii gaafa Dubaay. Mootii gaafa barandaa. Naani koo inni ቆንጆ. Natti cunqursaadha. Mister ko. Dhugumaati mister. My dear. Please, tapha kana namochis. Thank you Allah. Nan garafame. Abshir. Tapha xumuraati. Tapha kana namochisa. Guys, warri qabdan Guys, push naani push. naa gargaaraa. Warri Please. qabdan jabaadhaa. Naani naa gargaaraa please, guys. Umar deemee dhufee nama 630 geenye irraa, alhamdulillah. Dabalaame 700 gaa. Come on. Namni 1000 kunoo nama jalqabarra jiru Umariini follow naa godha. Guys, Mister Huseenii illee akkasuma follow godha. Raachuun keenya Oolanii dhumarraa. leenca irratti duruu leenca gadhiisnee dheetu leenca natti gadhiise. Guys. Raachuu gaafa Guys, baran. tapha xumuraa kana namoota. Tapha xumuraa kana namoota. Adabeen ba'a. Naa faarsu, nan faarsu. Bakka jira miti. Nan faarsinedha. Wayi, natti hin fakkaatu, waan ta'u miti. Ani of adannaquun jaalladha. Guys, Guys, sa'aatii dhuma akkuma kabajamnetti. guys, namoota kana. Guys, ani har'a Gadhiisaa waan qabdan leenci amma natti gadhiisaa. gadhiifameera. Mana koo keessatti leenci galeera. Akkuma kabajameettan bahuu barbaada. Akkas talkas akkasuun barbaadu, dhiifa manaa godhaara. Akkuma kabajamee mana kana gadhiisee bahuu barbaada. Guys, Push naa godhaa. guys, tapha kana harkaan fuudhaa. Dhiifa manaa Adaraa godhaa. du'a fuudha. Akkasuun barbaadu har'a. Adaraa du'a mubee jecha ta'u. Kanaan mo'amee talkas akkasuun barbaadu. Akkan kabajameetti Guys, Oromo, please. push godhaa. Galatoomi. Oromo Queen, thank you. Guys, namoota tapha kana. Harkaan fuudhaa, seenaa hojjedhaati. Oromoo, galatoomi. Qurxummii tokkoon harkaa fuudhula. Guys, mister. Naanii koo wayinii Mr. Hussein! Mr. Hussein! Foonaadha koo, naanii koo qophaa taate. My Kai. darling. Baay'ila daqiiqaa 2 guutuu. Naa dannaqi. Maati, ati daqiiqaa 2 naa dannaqxe. Sijjammara Nan laallatu. seenaa Situ daqiiqaa gabaabsine. guutuu iyyuu Abboon laallatu. Dhaggeeffadhu gaa obboleessa, erga seenaa daqiiqaa 2 hin qabne daqiiqaa 5 an harreedha dhaa gangalan tokko jedhe daqiiqaa 5. Wuy, ara qabdaa daqiiqaa 2 seenaan kee sijjammara daqiiqaa 2 keessatti dhuma. Hin dhumu bar seenaan kee daqiiqaa 2 keessatti. Akka jira. Daqiiqaa 2 jabaadhu kana daqiiqaa si qabeera. Akka ta'e bilaan. Mubee No. Kala kala, dhaabeera, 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 obboleessa. nana shaashaan. Adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Foon haadha Makiin koo na shaashaadha. kana boodee maqaa makii maqaa waamottee kakatta. Adabbii lammaffaa akkaan harree dheettee deeqaa shan gangalatta. Adabbii sadaffaa soofaa irra teessiftu baatta deeqaa shan. Moo seeraan naa dandatta. Nana shashala si yaadanna. Reettiin jedhin. Kaleessa maal jette? Shawaatti dhalatee Shawaatti dhalatee Jimmatti guddatee Finfinneetti maal godhee na arrabsiteem kaleessaati. Seenaan hin qabne. Qabda qabda asti natti mi taarikii kee maal maalitti keessa gamatu. Kan koo amma hin beekamu uummanni hin beekamu. Naa dannaqa yeroo hin jedhu dhufee uummanni raachuu koo raachuu gaafa Dubaay raachuu gaafa Boolee jedheetu taarikii koo beeka. Kan kee na rakkise maal maal keessa makuu natti mi Taarikii taarikii. qabu ani. Hin qabu taarikii. Natti mi natti mi haadhoo. Ayyee namoonni 100,000 kuni nama tokkoffaarra jiru Umariin kuma galchira. Kuma na galcha. Argadhe taarikii kee tokko. Lammaffaa Mister Hussein. Taarika kee tokko argadhe. Follow na godha nama. Mubee koo mubee gaafa taphamaakii mukee koo mubee gaafa taphamaakiitti neetworkiin as chaggarraa neetworkii fide goota koo Oromoon 60,000 geemii sana addaan akka hin kutneef mubeetu dhufee neetworkiitti kennee geemii as qaxxale. Akka lubbuu namaas qaxxaleetti lakkaa'na nuti. Ahaa. Seenaa kana malee hin qabu mubaarak jechuudha. Ara qabdaa nan dabala kaa mubee koo maaliif immoo dura hojjechuudha malee seenaa. Dura seenaa hojjechuudha malee. Mubee koo. Seenaa hojjennee. Mubee goota tiktookii. Mubee goota qixaatii. Qixaatii namni akkasaa qaxxa'u jiraare. Mubee koo ittiin baqtu kaa. Sanyii Laa laachu dhaabime dhaabi laachu waan si gaafadha. Morma gobee leencaa. Laa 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 miti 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 miti. Bakka Kalaas akka anni sibiilaa. qixaatii tiktookii irratti malee hin beekamu jechuudhaan. Ammas immoo Xiyyitii dhiiraa. Ara qoy xiyyitii dhiiraa. Mubee durirraa koo. kaasi. Durirraa kaasi. Waggaa 10 duddubbatti deebi'i. Mubee koo goota Jimmaa balali'ee addunyaa hunda to'ate. Maaliin? Gangaladhu biro. Yookiin makii kakadhu. Badee kana jala. Badee ka. Haa gangalatu kanas. Mubee gaafa rakkoo. Mubee gaafa xiiqii. Mubee gaafa maali? Dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Si ta'ee dhiisee sitti hima. Mubee gaafa rakkoo. Mubee gaafa rakkinaa. Gaafa Mubee gaafa xiiqii. Mubee gaafa maali jedhi. Faarsi. Hin faarsu obbo gangaladhu. Eegaa shan. Mubee Ahaa. Seenaan qabdu jechuu barbaadde jechuudha. miti ayi ayi hin baay'ate jechuu kooti. Hin baay'ate. Siinuu waan an saaskii si sakkasaa jiru sitti fakkaachuu danda'a kana yoo caale si gahaa dhoko hin gahaa borumootti ilaallee dabarle ishee hirribnuu si dida kana. Ayi raajje. Nagaan buli mubee koo mangisti foon haadha. Na jaalatta miti? Na jaalatta miti? Taadha obboleessa koo miti garuu isa kasa taatu dhiisi ishee. Isa akkamii? Isaan isuman sila sitti hime mucaa siidhe yookaan hidhaa yookaan gorsaa ishee isa mucaa radii jedhamu sana. Ani argine maama kee wajjin uummata galateeffataa turre madda bukkee bukkee akkasitti teenye akka kooti fakkeetiiti. Uummata galateeffataa oolle. Nagaan bulee haadhoo koo. Hirriba dhorkeeraat. Mubaarak jalaa ture deebi. Maali nama amtaa? Asliin naa bilbile aslii faana qaxaroo qabannee turre. Isatu naa bilbile Yoo. kana. Amma naa amma bar addaaniin kunne inni naa bilbileetu bar na eegaa jira kanaaf yookiin immoo booda taphannaa dhoko. Laa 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 rakkoo qabu. Deemi deemi. Waa malli nu dhibee soddaa qilleexaa miiqanatti taphanna.